Gaaliiwwanii fi haasaa baratamoo afaan Ingilizii. Nagaa akkam jirtan hordoftoota Nagaa Tiyuubii baga deebitanii too gara chaanaalii keenyaa nagaadhaan dhuftan. Har'a maalidha kanan isiniif qabadhee dhufe? Gaaliiwwan fi haasawwan yookaan himoota baratamoo afaan Ingiliffaa. Yeroo baay'ee warroonni jarri fayyadamtuu jechuudha. Amma isin karaa adda addaa yookaan iddoo adda addaa jiraachuu dandeessan, amma biyya alaatirra warri jirtan afaan Ingilizii kana fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Isin fayyaddi baay'ee waan ta'eef. Maaliif jarri kan itti fayyadamu yookaan ammoo warroota afaan Ingilizii afaan dhalootaa isaanii ta'e itti fayyadamanidha waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu afaan Ingiliffaa kana beekuu qabdan gaaleewwanii fi himoota kanneenii jechuudha. Onlaayiniidhaan daayireekti barachuu barbaaddan lakkoofsa bilbilaa keenyan nu dubbisuu hin irraanfatinaa jechuudha. Gara tokkoffaa yoo deemnu subscribe gochuullee hin irraanfatinaa. Okay. If I were you jedha. If I were you osoon si ta'e jechuudha. If I were you osoon si ta'e. If I were you jechuun osoon si ta'e jechuudha. Inni biraa immoo it takes guts. It takes guts. Onnee gaafata. It takes guts. Onnee gaafata jechuu barbaadan. Amma jechuun kana maybe gara intermediate warri deemaa jirtan. Warra beeginarii baay'ee warra jalqabdoota osoo hin taane warra gara jiddugaleessaa taatan isin fayyada irra caalaa jechuudha. Isin osoo fayyadamtanii bareeda. Warroonni haarallee taatan qabachuu dandeessan homaa miti. It takes guts. Onnee gaafata. Inni biraa immoo that is fine by me. That's fine by me. Gama koon rakkoo hin qabu jechuu barbaadan. That's fine by me. That's fine by me. That is fine by me. Gama koon rakkoo hin qabu. Gama koon rakkoo hin qabu jettanii jechuudha. Inni biraa immoo na dhiisi. Give me a break. Na dhiisi. Give me a break. Na dhiisi jechuu barbaadan maal jettan jechuudha? Na dhiisi jechuu barbaadan give me a break jechuu dandeessanii jechuudha. Inni biraa immoo never heard of it. Never heard of it. Dhagahee hin beeku. Never heard of it. Dhagahee hin beeku. Never heard of it. Kan itti aanu immoo let us start over. Let us start over. Let us start over. Haaraa yaa eegallu. Wanta tokko jalqabarraa irra deebinee yaa eegallu jechuu barbaadan let us start over. Haaraa yaa eegallu. Yookaan irra deebinee yaa eegallu jechuu barbaadan jechuudha. Inni biraa immoo I can't stop thinking about you. I can't stop thinking about you. Waa'ee kee yaaduu dhaabuu hin dandeenye. Stop jechuun dhaabuudhaa miti. I can't yoo jenne immoo hin danda'u jechuudha. Kaaniin dandeettii waan ibsuuf jechuudha. I can't stop yoo jenne dhaabuu hin danda'u jechuudha. Think gochuun immoo yaaduudha. Kanaafiyyuu waa'ee kee yaaduu yoo jennu thinking about you jechuudha. I can't stop. Waa'ee kee yaaduu dhaabuu hin dandeenye. I can't stop thinking about you. I can't stop thinking about you jechuu dandeenyaa jechuudha. Kan itti aanu immoo I will never forgive you. I will never forgive you. Yoomuyyuu dhiifama siif hin godhu. Akkana garuu hin jedhama. Namoota baay'ee sin aarse ta'uu danda'a. Afaaniin jechuu dandeessan garuu dhiifamni waan guddaadha. I will never forgive you. Yoomuyyuu dhiifama siif hin godhu. Forgive jechuun dhiifama gochuudha by the way. Forgive dhiifama gochuudha. Forgive me please, forgive me. Dhiifama naa godhi maaloo. By the way, wantoota akkanaa kana waa'ee dhiifama karaa hedduun gaafannaa viidiyoon hojjetameera. Keessa seentanii ilaaluu ni dandeessu. I will never forgive you. Yoomiyyuu dhiifama siif hin godhu. Yoo subscribe gochuu baattan, yoo viidiyoo kiyya like gochuu baattan, I will never forgive you. Yoomiyyuu dhiifama siiniif hin godhu. You need to subscribe this channel. Okay. Kan biraa immoo what are you waiting for? What are you waiting for? Maal eegaa jirta? What are you waiting for? Maal eegaa jirta? Jechuudhaaf jechuudha. Wait jechuun eeguudha. Wait. Waiting for.
wait kan ulfaatinaa sana osoo hin ta'in maybe the pronunciation isaa xiqqoo wal fakkaata waan ta'eef jechuudha. What are you waiting for? Maal eegaa jirta? Inni biraa immoo I don't have time for this. I don't have time for this. Kanaaf yeroo hin qabu. Namni tokko amma waan hin taane osoo haasa'aa jiraate waan hin taane osoo siin jedhii ta'uu danda'a wantoota garagaraatiif I don't have time for this. Kanaaf yeroo hin qabu. Yeroo hin qabu waan akkanaatiif. Kanaaf yeroo hin qabu jechuu dandeessa. I don't have time for this. I do not have time for this. Jechuu dandeessanii jechuudha. Egaa kanuma akka irraa fayyadamtaan abdiin qabaa. Warroonni direct onlineidhaan shaakaluu barachuu barbaadan nu dubbisuu hin irraanfatinaa jechuudha. Isin barsiisnaa subscribe, like, share gochuun irraanfatinaa hiriyoota keessaniif chaanaalii kana walumaan guddisaayii. Isin namni tokko yoo subscribe godhu yaada isaa yoo barreessu wanta tokko bakka buusaa deemaa jechuudha. Yookaan wanta isarraa eeggamu kennaa deemaa jechuudha. Wanti isinirraa barbaadu'an isa waan ta'eef jechuudha. Namoota biraa namoonni biroos akka baratan godha namni suni. Akkasumas ammoo anallee sirriitti fayyadaa deemaa jechuudha. Kanumaa bakkuma jirtanitti nagaan ta'a.